Nagaa bada mucaan ganamaan koottaa nuun jettee manaa nu baafte. Ganamaan banaa baanu yoo qe'ee keenya nyaanne dhufne. Haatellee qe'ee nyaata nyaannetti adda adda biyya lafa fudhatan dafii godh. Dafeen dhufuu. Uteera kan beennaa maal fooqii kan beennaa fooqii keessatti eenyarra waliin qaannan. Kan qaanna rabbi si haa darbu. An durumaa siin hin jenneere ganama utubni nagaggistee kawaan jinniin bakana achi itti ganama utubni jin ganama utubni osoo an buna dhuma osoo hin filatiin nyaane utubni nabaasee qotuu ala durumaan deemu mana yaatan waanuma mana isaa keessa deemtee nama baraa kuusoota deemuu nyaatan yoo ta'an ol isaa siin jedhu abbaa garaatti qotaa kana gubbaa alkooree nyaanni nyaatee gasaa kayyuu gahaa haasii qaba. Raammooti barasiisaa. Haadha abdii. Manni nyaataa eessa nan mul'isu? Mana nyaataa barbaaddanii? Ila kun mana nyaataa keebarii, mana nyaata aadaa keebarii, seenaatiin nyaata. Kunoo mana nyaataa. Nyaanni aadaa hundi hin jira. Nyaanni aadaa hundi hin jira. Micciirraa, caccabsaa, marmaree, burkutoo fi sakata. Dhugaatii keessaa immoo itittuu, bunii, oo'ituu hundi hin jira. Seenaa gaafadhaa. Nyaadhaa. Galatooma. Seenaa nyaadhaa. Baga nagaan gara mana nyaata aadaa keessan dhuftan. Baga nagaan nu eeggan. Akka maal illee jedhamu. Malfaa jira budum qaannan. Nyaata aadaa micciirraa, marmaree, marqaa, burkutoo, qalaqanaa, satii, wantoota aadaa hundi jiru jiru. Wanti dhugan illee barbaadda. Aannan ni jira, itittuu ni jira, areerri jira. Ayyee budum qaannan deemi micciirraa fidi. Qotu qotu micciirraa eeggadhu kana nyaanni yoo eshi marmaree fidi deemu marmaree illee fidi ni qotu budum qaannan. Marmaree kaleessuma gara nuti godhetti ni nyaanne. Eshi eeggadhu baay'ee yoo dhiise budum qaannan waan eeggatu kunniin bareeduma. Amma natti nu fiddu marqa naa fidi jedhi nu fidi jedhi dhugaatii keessaa immoo ibittuu lamaan nu fidi. Tole. Egaa kun maraatti sochootee jedhee nyaatte maati ta'e. Suura nyaadhu bada yaasinne ati dubartiin naa kana nyaatta badine. Nyaanni kun kolfaasee kan nyaadhu dhagaa'uu qoraasii qabu seeraan lalisee nyaataa fi seera saalaan qabu jedhu nyaadhu. Bada mucaanaan nyaanni keessan bareeda akkanuma achi fufa. Bunni jira buna dhaqame bada jaafi. Hin jira yaa'ii yoo barbaadan buna. Bunni jira. Akkas taanaan nuti fida bada mucaanaan. Ayyee kun. Mun bunna fixee baratte quluurillee sirraa namni ofi ooffaaf. Godina Arsii magaalaa Asallaa buufata konkolaataa Labayiinsi konkolaataa irraa kara harka bitatti gara harka mirgaatti kan argamu. Gamoo darbii tokkoffaa Baankii Siinqee gubbaatti kan argamu. Mana nyaata aadaa Keebuura aadaa mimmiidhaagoo kanneen akka micciirraa, marmaree, burkutoo, caccabsaa, kakii, marqa, qanaa, qincee, caccabsaa, xooshoo raafuu, bulbula dammaa, aannan mi'eessuu, areera, fi kana fakkaatan mana nyaata aadaa Keebar jedhu koottaatiin fayyadama.